gadi tunkuraa jiran. Qophiin kanarratti fuulleffatees qaama sagantaa keenya har'aa fi gabaasaa fincila xumura gabrummaatti aanee dhiyaatan. Bitootessi 8 yookaan maarcheet ayyaanni guyyaa dubartootaa idila addunyaa baranaa shittata ibsaanii kabajamama. Ayyaanuma kan sababeeffachuudhaan shamarran woboo wayitaammaa kana dirree falmaa jiranii fi dubartoota Oromoo dur miseensota woboo turan haasofsiisnee jirra. Gara xumura sagantaa keenyaarratti isiniif dhiyaatan. Hundumaa faana bu'uudhaan akka hordoftan kabajaan isin affeera. Hunda kan dursu oduudha. Gara jaala oduu dubbisuttan isin dabarsa. Irra deebi'uudhaan ashamaa akkam jirtu dhaggeeffattoota keenya kabajamoo fi jaallatamum. Sagalee bilisummaa Oromoo sagantaa afaan Oromoorraa oduu yeroo kanaaf qabannee dhiyaanne isinii dhiyeessina. Oduu kan isinii dhiyeessu aan Liban Gadaatiin. Tarkaanfii waraana gootichi waraanni bilisummaa Oromoo godina Bahaa Gurraan xala 29 bara 2016 godina Lixa Harargee keessatti waraana wayyaanii irratti fudhateen injifannoo cululuqaa galmeesse. Addee fi gaachanni uummata Oromoo waraanni bilisummaa Oromoo falmaa diina waliin godhu finiinsaa kan jiru yoo ta'u godina Bahaa Oromiyaa Lixa Harargee keessatti injifannoo boonsaa galmeessee jira. Haaluma kanaan gootichi waraanni bilisummaa Oromoo godina Bahaa keessa sosa'u Gurraan xala 29 bara 2016 Lixa Harargee Oona Daaroo Laboo bakka Halloo Goobaa jedhamutti humna diinaa weeraruun tarkaanfii Haleellaa irratti fudhatee loltoota diinaa 15 ajjeese 28 ol madoo taasisuu ajaju waboo godina Bahaa Oromiyaa beeksiseera. Waraanni bilisummaa Oromoo waboon Haleellaa weeraraa kanaan qawwee eekee 14 hidhannoo waliin akkasumas mi'oota waraanaa garaagaraa diinarraa booji'uu ajaju waboo godina Bahaa dabalee hubachiisa. Mootummaan faashistii fi goolessituu wayyaanii humna waraana.